wayyaa kan jirtu nagumaa jajjaboo ayyee jiraata waan xiqqoo ishee jaallallee eedduraa dubbataniiru waan xiqqoo irraa isin dubbadhaa bu'aa bayii qabsoo uummata oromoo adda bilisummaa oromoo jalatti geggeeffamaa ture keessatti wareegama ilmaan oromoo kaabaaf kibba baafiya giddu gala oromiyaa osoo hin jedhiin qaqqaaliin ilmaan sabaa kaayyoo dhugaa ganamaa sana galiin ga'uuf wareegama ulfaataa kaffalanii nuun ilmaan isaanii irraa kaayyoo kanarraa dhiriirree akka kaayyoo kana galmaan keenyu warra taasisan bu'aa bayiin addi bilisummaa oromoo kaayyoo dhugaa kaa biyya walabaa oromiyaa wala boonsuu mirga hiree ofii murteeffachuu kan jedhu sana galmaan ga'uuf baarotumsaatii aga magarsaa bariitii agaa jaatanii aliitii agaa marroo dirribaatti har'a nuti ilmaan sabaa kaayyoo dhugaa kaganamaa sana galmaan ga'uuf alaabaa keenya faajjii dhiigaan sararamte moggaa lamaan dhiiga gidduun magariisa urjiin qara soddomaa odaatti marsee irra keessaan urjiin qara shanii kan mul'attu alaabaa kanatti ilmaan qaalii ilmaan oromoo waggoota shantamman darban adda bilisummaa oromoo jalatti wareegama qaalii kaffalaa asiin ga'aniiru. Kaayyoon kun bu'aa bayii hamtuu wareegama ulfaataatu itti kaffalame. Qabsoon baabura ammoo kan yaabbatetu bakka xumuraatti bu'a jechuu miti. Namooti baabura qabsoo yaabbatan hedduun isaanii keessaa gananiiru. Hedduun isaanii ammoo keessaa wareegama kaffalaniiru. Akka jaarboorrataatti eeggachaatti wareegamatti kaffalanii kaayyoon kun akka galma geessuuf dhiigaan sararanii nutti kennan kaayyoo kana. Qabsoon baabura kan jennu hunduu bakka xumuraatti bu'a kan hin jenneef boolli qaleengee waggaa soddomoota darban qabsoo kanatti wareegama qaalii kaffaleetu eeggadda kan eegale. Qabsoon baabura anis hoogganuu hin danda'a. Garuu jaallattanis jibbitanis qabsoon kun numa galmagaa akkamitti galmagaa haqa dhugaa kaayyoo kana ammoo ilmaan sabaatu itti wareegame asiindee waan ta'eef. Uummanni oromoo wanni isin jala murtanii beeku qabdan tokko oromoon boorana qofa miti. Oromoon Arsii qofa miti. Oromoon Harargee qofa miti. Oromoon Wallagga qofa miti. Oromoon Shawaa qofa miti. Oromoon Matakkal qofa miti. Oromoon Kamisee qofa miti. Wanni beeku qabdan tokko ilmaan oromoo kaba'aa kadhiyaa kakaabaa kan giddu galeessaa uummata guddaa kana gaanfa afariikaatti kabajaa ulfina qabu kana akkaataa itti bilisummaa keessan gonfattanii sirna faashistii waggoota 150 nu bitee maqaa nutti jijjiiraa sumsuma nutti jijjiiraa nu gorroomsa sagaleedhaan nyaataan qamadiidhaan nagoomsaa garbummaa jala nu teessisu kana ofirraa cabsuuf beeloftanii dheebottanii murteeffachuutu isinirra jira. Kana gaafa jedhu uummanni kun beela'uu dheebachuun isaayyuu sirna kanatu itti fide. Akkamitti yoo jettan sirni faashistii uummata jalqaba uummata harkaraatti galfachuuf uummata beelessa. Maaliin uummata beelessa? Akkaataa inni itti oomishanne diinagdeedhaan isa dadhabsiisa. Isa booda qamadiidhaan isa gowwomsa. Qamadii sanuu qamadii biyya laadhaa qorsa garaagaraadhaanii akka orgaanikii hin qabne daawwaa garaagaraan balleessanii fidee uummata gowwomsa. Qamadii sana eeggata uummata hojii hojjetu. Sana booda uummati kun erga dadhabee booda akkan tarkaanfanne erga harkatti galfatee booda nama isaa isarraa gurguraa deema. Seenaa isaa isarraa bachiisa. Aadaa isaa sada bachiisa. Sabni aadaa hin qabne immoo bishaan gabatee irraati. Gara harkatti jallata jedhee eebbisaa addunyaa yoo aadaa qabnu taanaan maaliyyuu hin qabu. Seenaa qabnu taanaan maaliyyuu hin qabu.
horiirraa wanta danuu baas tokko illee jiru jechuudha. Uummanni Oromoo keessaa'uu bakki aadaan hin gadi jirtu naannoo kanadha, boorana kanadha. Aadaa kana gad jabeessanii Oromiyaa boruu bilisoomtu keessatti aadaan kun akka ilmaan Oromoo warra aadaa faayidaa gad illee dhaqqabu taasisuutu isin irra jira malee sirna baasitti sagaleen isin goonsu wajjin dadhabuun baachuun isin hin barbaachisu. Maaliif beektu waraanni bilisummaa Oromoo wanni isin qabatee deemu waa lama. Tokko haqa keessan, lama dhugaa keessan. Haqa keessan isin jalaan sharamu, dhugaa keessan isin jalaan sharamu. Garuu qamadii fi atara isin baanne deemu hin qabne. Qamadii fi atara sana akkatti qotattan garuu biyya Oromiyaa wal goomte keessatti akka isin diinagdeen of dandeessan, akka isin badhaadhina isaa bilchiginnaan afaanin jettu sana osoo hin taane badhaadhina dhugaa sana badhaatanii jiraattan dachee keessanirra gochuuf wareegama qaalii kan mamii shakkii tokko hin qabne itti kaffalaa jira. Kana ammoo qalbii guutuun onnee guutuun dubbatu. Maaliif ilmaan Oromoo bakkuma jiranii ka'anii sirna kana ofirraa qabsiisuu falmaa hadhaatu itti jira. Lola jajjabaatu mootummaa faashistii Abiyyi Ahmad waliin geggeeffamaa jira. Mootummaa faashistii Abiyyi Ahmadiin ammoo aangoorraa kunneen ni buusnaa, Oromiyaa walabaa ni ijaarraa, kan ammoo shakkii tokko malee isiniif mirkaneessaa jechuudha. Waan baay'ee beeku hin dubbanne, waan baay'ee utuma beeknu calleessa. Baay'een addana waraana bilisummaa Oromoo kana nyaataa wajjiniin summiidhaanii as keessaa jedhee erga madiinaa fudhatee as keessa naanna'a. Dhiibeen dhimma qabna. Garuu nuti hawwatanii otoo baranii jennee obboloota keenya jennee tu isaanii summii waraana bilisummaa Oromoo ajjeesuun hin danda'amu. Sagaleedhaan nu goonsuun hin danda'amu. Beelumnee xeefannee qabsoo ilmaan sabaa galiin keenya waan ta'eef summiin sunuu nu qabbisa malee nu ajjeesu. Warri kana yaadda dhiisaa of adabaa of adabaa. Kalammaffaa kanaan jedhu waraana bilisummaa Oromoo irratti tarkaanfii fudhanne jettanii ergama bicaa qarshiin gonfamtanii magaalaa irraa warri dhuftanii as teessan dhiisaa uummata kanaa nuti qawwee diinaa baanne deemu isinitti ol fuudhuun barbaadu, isin doorsisuun barbaadu, isin ajjeesuun barbaadu. Ilmaan Oromoo jettan obbolaa wal ajjeesaa warri jettan eenyu obbolaan? Bilchiginnaa waraana bilisummaa Oromoota obbolaadha. Warra waggaa 27 dura Tigraay keessatti hundeeffamee dhufee Oromoo ajjeesaa jirutu ilmaan obbolaadha. Akkamittiinitu harree diidoo fi harree manaa obbolaa ta'u? Akkamittiinitu leencaa fi sareen obbolaa ta'u? Beekaa nuti waraanni bilisummaa Oromoo warra kaayyoo sabaa hin sharamu jennee, dhugaa uummata Oromoo hin haqaamu jennee, kaayyoo fudhachiinee, beelamnee, dheebonnee, warrummaan keenya gudunfannee qabsootti jirrudha. Beekaa obbolaadha jennaa warra Oromiyaa cicciranii gurgurachaa afaan keenya, aadaa keenya nu dagachiisaa deemanii wajjin walitti nu dabalimaa nuti obbolaa nuti. Beekaa bilchiginnaa sanarra obbolaa jettanii kuni asiin Sumaalee isinitti kaasaan jiru, isinirratti ijaaraan jiru, Ahmaditti dirqama kennee asiin isinitti qophaa'an jiranii Sumaaloonni, Araggee uummata keenya rukutaa jiranii, asiin garrii isinitti qopheessaan jiranii, Booranuma Oromoo gamaa isinitti qopheessaan jiranii, waraanni bilisummaa Oromoo waan waan beekne isinitti fakkaatina. Raasaatti galuun keenya kaayyoo sabaa galiin ga'uun as keessa kan barate ka kaayyoo sabaa dhuunfatee as keessa jira. Nuti ilmaan keessan yoo wallaalle nu gorfadha, yoo dogongorre nu sirreeffadha. Ammoo kaayyoon ilmaan haqaa ka Magarsaa Bariifaa, ka Jaarraa Abbaa Gadaafaa, ka Usmaayyoo Muusaafaa, ka Eebbisaa Addunyaafaa, ka Boorataa Abbaa Biyyaafaatti wareegaman haga galii ga'u namni tokko yoo qawwee keenya lafa keenya inuma ammoo galiin keenya. Akkamitti galiin keenya, haqa keenya, dhugaa keenya qabanneetu galiidhaan keenya? Warri
Mootummaa kanatti deebi'ee dhufaa maaloo nuti hin dubbannu ofitti amantaan qabnu waraana kana wajjin bulannu jettanii dhamaatan. Dhugaa tokko sitti himan. Waraanni bilisummaa Oromoo kan eessas, eenyuttis, kan abdate, kan amanate uummata Oromoo warra kaayyoo kanatti ijjan warra ilmaan isaanii tokkittii qaban gabbara godhanii qabsoo kanaaf kenna abdate kaayyootti kenna. Beelonnus eegonnus namatti nama nuti beela keenya deemuu keenya. Maaliif beektu kaayyoo kanatti jaallannu biraa kutan kufan qabsoo isaanii galiin qabutu nurra jira waan ta'eef. Ammoo kaayyoo kana warra nu jaallataniifis warra nu jibbaniifis wareegama qaama lubbuu keenyaa qaballee Oromiyaa wal abaanii ijaarra. Addi bilisummaa Oromoo abaa wogoon kaayyoo haqaa kaa biyya walabaa Oromiyaa ijaaruu jedhu sana keessatti akkuma isaa qabsoo hidhannoo gaggeessaa kan jiran ilmaan sabaa warra tunqufamanii akkuma keenya mootummaa faashistii sirna minilikiin irratti labsame irratti qabsaa jiran waliin walii galtee gaggeeffate ni qaba. Waan gabaabaa tokko isiniif himee darba. Walii galtee warri inni waliin gaggeeffate tokko humna adda bilisa baasaa Affaar, humna adda bilisa baasaa Sumaalee, humna adda bilisa baasaa yookaan Tigraa Difeensi Foorsi kan Tigree, humna adda bilisa baasaa Benishaangul Gumuz, humna adda bilisa baasaa Gambeellaa fi ka Sidaamaa wajjin walii galtee mallatteeffatee qabsootti jira. Kun ammoo maaliif yoo jettan sirna isaanis akkuma keenya gabrummaa jala jiru, gabrummaa kana jalaa bahu lola qabee gaggeessaa jiru. Yeroo kana ammoo walii galteetu jiraachuu qaba. Namni waliin karaarra deemu waliin mari'achuu himan. Lulleen akkuma kana gartuu sirna kana irratti wal lolaa jiranii wajjin daangaa walii keessa seennee waliin lollu diina keenya immoo wal quffisnee biyya mataa mataa keenyaa kaa nagaa uummata keenyaa eegsisu hundeeffanne jennee walii galteen gaggeeffamanii jira. Kanarraa kan hafe isa kaadireen bilchiginnaa isaan ergamtoota juutaadha, isaan ergamtoota shaniidha, isaan ergamtoota maalii jechuun sana fudhatina. Nuti ergamtoota TPLF miti, nuti ergamtoota ANU miti, nuti ergamtoota MCD miti, ergamtoota Sudaan miti. Nuti ilmaan Oromoo warra daftaraaf kophee keenya kennee qabsoo sabaatti galle Oromiyaa walabaa ijaaruuf qawwee keenya ilmaan Oromoo tuuttiifite qawwee kana nuuf nuuf kennu. Kaan diinarraa lollee fudhanne kaan Oromoo turutti kanarraa kana bee faranji nu gargaara dhuunfate jiru. Ammoo warri ajandaa diinni boca isinitti guutanii ofuma afarsaa waltan dhiisaa. Isin jaallannaa isin kabaja. Lubbuu keenya tokkitti qabnu isiniif laala. Bor Oromiyaa bilisoomtu keessatti immoo baqaatanii nagaa waaraa akka argattan hawwii keenya qofa osoo hin taane sagantaa isaa ga'umsaan of argaa qabaatti bilisummaa Oromoo. Kanaaf uummata Oromoo jiraattota Ona Gumii Eeldalloo Ardaa Mandheeraa naannoo ishee taatan kora kana irratti argamtan, eebba kana irratti argamtan wanti isin jala murtanii hubachuuti qabdan qabsoon adda bilisummaa Oromoo gaggeessaa jiru galmanii ga'a eeyyee galmanii ga'a seenessaa jedhe osoo hin taane rabbi guddaatu jedhe galmanii ga'a jala muraa hubadda. Kan ammoo qawwee keenyatti abdannee qofa osoo hin taane qawwee keenya biratti waaqa guddaa qabnutti abdannee qabsoo keenya galiin akka geenyu jala mureen isinii jiru. Isin wanti isin gochuu qabdan tokko ijoollee keessan fuutanii waraana faashistii Abiyyi Ahmed lolee lola nuyi ilaallannetti ijoollee keessan ergaa jiru ijoollee keessan hin ergina. Yoo ergitan bor dhufanii nu lolu ilmaantu wal fixee jettu obbolaa wal fixeettu diina nu lolu dhufe dhadhaa nu dhibuu dhufe jenneetu qabee irra keenyatti deemnaa re ni lolla ni ajjeesna irraa hiikkanna. Kanaaf ijoollee keessan waraana diinaatti hin ergina. Kalammaffaa diinaaf oduu daddabarsina. Diinaaf oduu daddabarsanii yoo argamtan adda bilisummaa Oromoo bukkeetti waraana bilisummaa Oromoo bukkeetti itti gaafatamu. Isa booda obboleessa koo qabee natti ol fudhate jenna. Waliin natinaa waliin saamnaa. Waan attan hin nyaatan waan saamtan hin nyaatan waanuma qabdeen itti fayyadamaa.
Dachan Oromiyaa sababi gabrummaa yoo ta'e malee kunuun wal fuudhatee naa shaakkisoodha. Abiyyiin jettan obboleessa hin jettan dhuguuree itti jiruun dhugeen uummata Oromoo bitaan jiru. Kana tuulisoomee uummata Oromoo itti beekamu. Kanaafi dhuma irratti kan isiniin jedhu jabaadhaa. Waraana keessa waraana bilisummaa Oromoo waliin dhaabbadhaa. Kaayyoo isaa barataa, akeeka isaa barataa. Ganama kaasan foonsa Oromoo qofa miti. Ganama kaasan haqa osoo bilisummaa Oromoo abbootii keessa irraa baraa. Dargaggeessi keessuma waraana bilisummaa Oromoo waan hin deemuuf sirraa bari. Kanuma isiniin jedhaa hora bulaa galatoomaa nagaa argataa galatoomaa jara naamuka. Hamilee itti kaasa janaa dabalaa abirii kennaa kan mul'ata.